Ni jiran daawwattoota keenya na dhufan na dhufan na dhufan na dhufanii jiran na dhufan. Tumeen kun maal hin balleesse? Mee maal maalitti balleesse? Ishiin isin dura kana yaaddu maal hin balleesse? Oh. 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 Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya dhiifamaa hojii kunoo akkuma akkumaan isin jee daawwattoota keenya guyyaa dheengaddaa dhiifamaa guyyaa meeqa sanarraa turuu kiyyaaf dhiifama naa godhaadha. Kunoo guutuu gubbaan jira. Yaani guutuu gubbaa gubbaan isin hin jiru. Yaani jubaa jenni yaani imaaraa gubbaan jira. Imaaraa takka gubbaan jira. Badeeti mana tokko gubbaa seenee gurfaa tokko gurfaa osoo hin taane gubbaan na gubbaan samiidha. Yoon isin agarsiisan kunoo hagan takka gidaaree ol fagaata. Akkuma agartan kunoo gidaaree hagan takka ol fagaata daawwattoota hordoftoota keenya. Kunoo hagan takka saniifuu maaliif maal asii goota jechuun kiyya hin kunoo bakka tana ammaan fiigaa dhufe. Tamam. Yaani bakka tana guyyaa guyyaa la sadiin as bulu jira. Guyyaa har'a guyyaa sadii moo guyyaa afuri? La guyyaa afuri. Saniin kalas ka'ee wayiin bitadha waan nyaadhuun bitadha jee gabbee na harkanii na harkanii na jala na jala isaan na ol qajeellaan yaani ka'ee dura fiigaa dirqitti fiigaa isin baafadhee dhufe dirqitti nas ga'e jechuu kiyya. Dhiifama walitti dubbii walii laaqu jira. Maali yoo jettan daawwattoota keenya wallaahi qonqollee nyaanne laaffadheetiin jira. Ni beektan kaa namni akka amma akka ta'e ammumaan bakka tana ka'ee gabbee sabuun bita waa hin bitadha jee amma guyyaa irraa saa saddeeti wallaahi guyyaa irraa saa saddeeti saa saddeeti akkamiin raftallee naa jechuudha isin oolamu yaani fuuluma namaa akka nama ijaan hin agarre jeeti. Sana hunda maaliif uumamee jechuun kan oolamu wanni uumame Yaasimiin akkuma beekamu amma bakka nan jiru yaani himuun barbaanne asiin dhaamsa tokkoon dhaamuuf barbaada. Yaasimiin tayyib dhaggeeffadhu. Tayyib uummata na barbaadu jirtu akka narraa dhaabbatan godhe tayyib. Uummanni na barbaadu jiru akka dhaabbatu godhi. Waan wani nama na barbaachisu hin jirtu. Himtee miti nama erga himtee mana na baafte. Tamam si galeemi. Motora hordoftoota keenya Yaasimiin jechuun akkam beektanii? Maali maaliif rabshaan uumamte jechuun kan isin oolamu Yaasimiin mana hospitaala mana hakimaa erga dhayineen booda hakimaa na geessatteeti mana hakimaa erga dhayinee booda kiyyaa doktortichaa doktortichi maal taatee maali maaltu haala kana keessa si galchee maaltu maal siraatee maal jedhee gaafannaan akkana jechuun deebisteef Yaasimiin. Akkana akkana abbaa mana kiyyaatu akkana akkana na godhee jettee deebisaa deebisteef. Kalaas doktor araba kana wanni ni beektan kaa manni hakimaa erga gaafis gaafateen booda waan sirra raawwatu akkasitti doktor kiyyaan mana hakimaa deebisaa kan deebiseef. Tayyib hoggaa ishiin akkana jettuun ani gabbeeti wayin bitee dhufa yeetumaan ishii himu jirtu agarraan gabbee san booda kalaas na barbaadu eegalanii nama na barbaadu jiru nama lama asitti hooriin waan arge maali jee giseen gaafadhu maali jaali namaan gaafadhe maal barbaadan jennaan bar mucaa tokko barbaadu jiranii mucaa akkana akkana akkanaa tokko barbaadu jiranii jennii mire mucaa sun anaa beekadha namni an gaafadhe araba garuu suuraati jettiin kan inni eenyu barbaadu jiran jennaan nama akkana barbaadu jiran naan jenna akkasumatti wayi qaalarraan jira yaani kaa dukkaana warraa bitamu akka suuqii suuqirraa utaalee warri biyya arabaa suuqii beeytanii achi utaalee dhufee kalaas achi irra guyyaa sanii yaani bakka tana bulu jira bakka tana yaani bulu jira amma viidiyoo tana chaayinaa bakka jirratti illee isin gadhiisa shari'aa duraan shari'aa na barbaadu jiranii shari'aa jara deemanii shari'aa cabseetiin darbe dhiifama hojii shari'aa amma ammaa yeroo bilbilta hin cufaa jetti cufa cabseetiin jira garuu shari'aa xiqqoo jee hin baafadha booda garuu shari'aa akkana hin barbaanne shari'aa darbeetiin jira jechi kiyya bakka hin jiru tana waan takka akka namni tokko dhufuu hin dandeenye ni beekaa garuu tamaam saniifuu Yaasimiiniifin dhaamsa dhaamuu barbaada siin isiifin dhaamsa tokko dhaamuu barbaada siin tamaam okay waan feete dhaggeeffadhu shuf akka feete yoo goote mii mii kaayinuu istii maal si gooti tayyib aniin kun biyya namaa keessaan jira bara sama akkanatti istii adda atiin jaartii jira fakkaata tamaam maali wanni nama na barbaachiftee dhaanii lubbuu lubbuu tiisa maaliif akka sitti wanni taati tamaam saniifuu dhaamsi tokkichi si dhaamuu barbaadu akka feetetti illee na barbaadaa oolte akka feetetti illee waan feete illee raawwachaa oolte waan takka narraa hin tartu sun jechuun barbaada tamaam yeroo ammoo dhaggeeffadhu Tamaam. Antummaan kun maaliin balleesse? Mee maal maalitti balleesse? Isiin isin dura alayyaa antum maaliin balleesse? Fakkeenyaaf wanta kaan isinii dhaggeeffadha. Yoo namni waan fedhe illee osoo balleesse, har'a osoo waan fedhe balleesse, ni hin balleessine waan akka duraa piraankii irra dalagu jira. Piraankii jedha namni akkamitti akka nama godha. Piraankii irra dalagu jira. Piraankii irra dalagu jira kan hin jiru. Piraankii irra dalagee kan hin jeen piraankii miti jettee gabbaatee nama na himti. Ta'i. Ana hospitaala sanii dhukkubaa jeetiin geesse malee akka isheen nama na himtuuf hin geessine. Osoo yeroo sana achitti jarri sun meeshaa irra gad nyaachifatee na ajjeese yookaan fuudhanii na qochiisanii akkama abbaa kiyyaatiin ta'a. Ta'i. Akka abbaa kiyyaatiin ta'a. Garuu waan takka hin jiru. Tamaam. Garuu ana immoo nan agartu. Nan sin agartu. Ergatti ija kana jechuun halas akkanaa fi ilmoo tiyyaa fi atillee adda kutuu barbaadde rakkoon qabu ilmoo teetillee guddifadhu. Tamaam. Ilmoo teetillee guddifadhu akka feete ta'e ani hin baafadha. Tamaam niin deema jeen. Si galee okay? Tamaam niin deema. Uffanni taatu laala akkanarra diimatela. Mee laala laatummaa sirrifa ciisuuf akka diimatela. Laa laa mee uffanni kiyya akkatti diimatela. Maali mee gara jabeenyi dillee kun maali gaa? Uffanni kiyya if jibbee bara dhukkee keessaan ciisu jira. Tamaam dhukkee keessaan ciisu jira waan takka osoo hin fudhatin akkaan gabbeetti ilaa na baafte. Maallaqaan akkamaan si geessuudha asirraa harkaa fudhadhe san maallaqa san qofaan harkaa qaba. Yoon gadiin bee waan takka waa hin bitadhe jee maaliif natti hin dhiifne? Qooyi maali istiin tilitun? Iddoon harkaa qabu jirtanii. Tamaam. Ani deema as keessaa isin baafadha. Tamaam. Ni baafadha. Arra booda nallee ijatti illee nan gartu. Okay? Arra booda ijatti nan agartu. Yeroo immoo tamaam. Ilmoo tan kophaa tiyyan guddisaa kophaa tiyyan jiraadhaa erga jette haala saala rakkoo kan qabu. Tamaam. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya dhiifama naa godhaadha. Ani wallaahi maaliif durallee salaamtallee isin hin jenne yaani haleekitti isin dubbifne maaliif dhugaanillee wanni hagadoo tanallee waan takka waraabuu diddee dheessuu jiruuf tanaafi wannuma tana yoo keessaan fixannee sossobee maal godhee kadhachuu ture garuu immoo isa akka san hunda isii didee akka san hunda isii jibbe waan takka godhuu dadhabe jechuudha. Waan takka irraa taruu dadhabe jechuudha. Tamaam. Achi boodaan isiin tun na barbaadu turte. Okay na barbaadu jirti. Garuu immoo isiin na barbaadu jirtu tana akkamiin godhame fakkeenyaaf isiin tun na barbaadu jirti. Nama lubbuuti jirtana na baasuudhaaf akkana tolii gad fiigee na barbaadu kana akkamiin godha akkam abbaa kiyyaatiin taaban akkam abbaa kiyyaatiin ta'a. Okay mee fakkeenyaaf. Ani kun biyya namaa tana keessaan jira. Dhugaa rabbii duddaan na hurku jira qaamni kiyyoon hurkaa jiru hin qabu. Tamaam innaa muddamsuu keessa maal nu na muddamsiisu waan hin godhiniif gisee waan takka namni an piraankii irratti dalage. Tamaam dhugaan jirtu maali yoo jette dhugaan jirtu wanni dhugaan jirtu tanaa miti. Ani Yaasimii maaliif fakkeenyaaf makkeenya maaliif ati wanni gaafa sana akkas taatee naan jette niin himaaf. Tamaam yoo waan san isiin naan himinoo. Tamaam saba saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya na dhufan. Hai. Daawwattoota daawwattoota keenya na dhufanii. Musaa na dhufan. Na dhufanii jiran. Na dhufanii jiran yaa Rabbii kiyya. Uuy na dhufan na dhufan. Daawwattoota keenya yoo khalaas an fuudhamnaanis khalaas arra booda waliin agarru. Arra booda waliin agarru khalaas nagayetti dhufanii jiran na fakkaata sagalee dhageessanii. Na dhufanii jiran khalaas na fuudhanii jiran. Fuudhanii jiran daawwattoota keenya baay'ee baay'ee nagayetti. Dhufanii jiran natti. Na dhufanii jiran. Na dhufanii jiran daawwattoota keenya na dhufan. Na dhufan na dhufan. Na dhufanii jiran. Na dhufan. Daawwattoota keenya yeroon qabu jechuudha. Amma baruun qabu yoon fedhe viidiyoo tana viidiyoo takka ittiin booda yoo fedhan illee agartee yoo fedhe asumaan namoota fuudhanii yaani lookeeshiiwwan jala deemu jira jarri kaameraa fa'aa ilaalu jira mana nama seene. Yaani kaameraa wassa'uu hin danda'u akkamittiin mana namaa seenee wassa'anii kana yaamtu hin jirtu. Biyya namaa keessaan jira garuu wanni tana hundi siin naffide yaa Yaasimiin rabbumaa jii na yaa rabbumaa jii ati tun jaartiitii yaa rabbii jii narraa dhaabbadhu. Rabbumaa jii narraa cufe. Rabbumaa jii narraa cufe yaa. Rabbumaa jii narraa cufe silaa bakka turellee qulfii qabaattee yaa qulfii hin qabdu. Rabbumaa jii waan tana narraa deebisi Yaasimiin. Taa'i yaa. Taa'i rabbumaa jii narraa deebisi waan tana yaa. Akkatti sitti natti yaadini. Taa'i yaa. Aniin kun mee maaliin si balleessa? Aniin kun xiqqoollee ta'u jaarsa keeti. Yaa narraa deebisi uummata kan taa'i. Xiqqishoollee ta'u nama kana xiqqishoo itti narraa itti miidhuu narraa deebisi. Tama bituu narraa deebisi. Itti himi akkana akkana piraank irra dalagee viidiyoo sana ibsiif yookaan turjumaaniif yookaan abboon fedhe yaani agarsiisi viidiyoo sanii akkana akkana jii ibsiif wanni haaraan galchituuf hin jirtu. Tama waa'ee nan keessa gara jiru laalmee tokko la farshaa tokko hin qabu shuf. Tama farshaa tokko maree akkana si gala tama. Saniifoo kana gara jabeettii maaliif taata? Tama maa akka garaa jabaatta? Atiin tun adawwii tiyya hin taane rabbii jii way. Maa akkana garaa jabaatta yaa'u? Ani yaani akkanaan sin beeku. Tamam. Ani kun yoon dammaramee booda mucaadhaan maal jettaan? Yoo immoo ni beeyta gaa. Ta'i. Tamam waan tana ragaan qabu piraankii akka ta'es waan kana yeroo duraa achirra piraankii akara gatiin siin jiru si dhageessa. Tamam. Viidiyoo karaa san maaliif irraa murtee uummata agarsiifta? Leesh maaliif? Ta'i. Maaliif mee? Isa maaliif akka garaa jabaatta yaa'u? Daawwattoota loltoota keenya yoo garaa laaffattee garaa rabbi sii laaffise dhugaa rabbi dhaggeeffadha. Warri qoosu jirta warri hanjamtan dhaggeeffadha komantii tana golaaltan natti qoostan ni jira. Garuu immoo ilmi namaa kan rakkanne hin jiru. Isinillee gaaf tokko rakkachuuf teessan. Okay? Ilmoo namaa tokko kan rakkanne hin jiru. Garuu immoo karaa rakkoo tiyya tana laalee natti qofu. Karaa rakkoo tiyya tana laalee natti qoosu. Tamaam. Kalakki inni ana karaa jiru kana piraankii yookaan diraamaa jettan. Wallaahi rabbiin isin argu isin jechuu barbaada. Maaliif dhugaa rabbi isin isin ilmummaan namaa tokko isa agarsiisa. Halkan ta'us bakka tana taa'ee isin waraaba. Yoo yoo lubbuun jiraadhe viidiyoo isiniif waraaba. Yoo nas jiraadhe bakka tana jiraadhe. Yoo ammoo naan kutan maa salaama arra booda yoo feene dhaggeeffadha waa lamaa jira. Yookaan ammoo viidiyoo itti aanu walitti hin deebinu. Maaliif hin jiru? Isin galee viidiyoon walitti hin deebinu. Garuu immoo yoo bakka tana namni nan agarre amma dura. Warri nagaa tana bakka tana jiraachaa jiruuf waan takka isin ibsu barbaadu mata kiyya. Isin arra niin beeka. Namni arra akkana jiru kana booda isin warri naa ba'u. Isin niin beeka. Tokkoffarra suuraatii poostii gootana qilleensa irraa yaatan isin. Tamam. Abaluun kun maal ta'e abaluun tun maal ta'e jettanii. Garuu immoo alhamdulillaahi du'aa naa godhaadha du'aa naa godhaadha yoo dandeessan isii dhaqaadha gorsaadha. Waraqaa sana akka isiin shakwaa yaani waraqaa irra barreessite san waraqaa sana akka achi baaftu waraqaa sana akka isiin piraank yookaan mabla kana irra dalagee jettee achi dheeyxee isiin waraqaa sana yaman baaftu isiin haa gaafadhaan isin jechuu barbaada akkanaaf gaafatan kabajaan isin gaafadha. Dheeyxanii viidiyoo san viidiyoo tanallee agarsiiftanii gabbuuftanii barrees keessa jirtanillee na agarsiiftanii akka achi dheeyxanii waan tana achi narraa fixxanii isin kabaja jechuu barbaada. Ba'aan waa'uma na barbaadaa jirtu sun hin beeknan wajjin immoo nama na barbaadaa jira. Tamam dhageessanii yeroo immoo makiinaa tana guutuu shakka makiinaa nama gizeen gabbee makiinaa tana guutuu shakka. Yaani maaliif yaani ni beekta namni tokko aangoonni tokko jetti qoosa jettee dhugaa namatti taati. Saniifuu ani dura qoosaan godhee qoosaan deebitee dhuganna jijjiiramtu isin jechuu barbaada. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya dhiifama naa godhaadha. Hedduu nu qodha ilaali. Wani gosallee qoqqoo nyaanna ilaa hidhiin taatu kana na hoggoon daawwattoota keenya. Dhiifama wajji. Saniifuu haga dhuma sagantaa keenyatti waan afaan turtaniif galatoomaadha. Waan dhaggeeffataniif galatoomaadha. Yoo rabbi waliin nu deebise walitti deebine yoo walitti hin deebinis nagaatti hin jaa. Ayyoon deebuu baadhes amaanaa ilmoo tiyya gaa isinitti nagaatti isin jaa Oromoo tiyya. Tamaam. Yaani haa nama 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 ajjeese aqaabii isaanii beektanii namni nama ajjeese jechuun nama hamaadha. Yaani biyya namaa keessatti namni nama lubbuu namaa takka ajjeese lubbuun isaatis ni duuti jechuudha. Saniifuu ani yoon kute akka yoon qabame akka nama kuteeti saniifuu akka daawwattoota hordoftoota keenya akka amma isin jettutti saniifuu garuma sagantaa keenyatti waan afaan nuuf galatoomaadha. Ayyaanuu akka isin jettee sanitti yaani waraqaa fanniif sanitti yoo ragaan rabbe jechuu kiyya ammoo waan tana an piraankiin dalagu jiraan jee wallaahi laaziim waan tana quban qabu. Irraayis piraankii irra dalageen. Piraankii yeetiin irra dalage malee ani waan tana hunda akka dhugaati dhugaa jeertiin dalage tamaam. Saniif isin jechuu barbaada daawwattoota hordoftoota keenya akkana isin jechuu barbaada dhiifama naa godhaadha. Saniifuu haga dhuma sagantaa keenyatti waan afaan turtaniif galatoomaadha. Dhiifama naa godhaadha. Dhugumee kana irra deebi'u jira gaa dhiifama namni tawattorutti hin jira muddamutti hin jira. Saniifuu Haga viidiyoo isaa ta'e biraatiin inshaallah walitti deebine yookaan walitti isin deebine nagaan naa jiraadhaan isiniin jaa. Baay'ee baay'ee daawwattoota keenya. Halaas. Nagaa itti uummata nagaan naa jiraadhaa. Baay'ee baay'ee.